Ka isii liqimsuumi, ka isii qilee godhuumi, ka isii waliin jiraatu, ka isii waliin jiraatu, ka isii waliin duniyaa tanarrallee gammachuun jiraatee akiraallee waliin jiraatu. Yaa Rabbi, ka akkasii saniin obboleettii teenna nuu ijaari. Yaa Rabbi, obboleettiidhan teenna tana yaa Rabbi nuu ijaari. Yaa Rabbi, hattuu irraa qabi. Yaa Rabbi, jeedala guyyaa irraa qabi. Jeedalti duuba teettee nyaataa ijoollee biyya Arabaa tana. Yaa Rabbi, jeedala kana irraa qabi. Yaa Rabbi, jeedala irraa qabi. Yaa Rabbi, jeedala qaarriffaa qaratee birii irraa guuratu. Yaa Rabbi, jalaa kaasi. Yaa Rabbi, leenca diinaa, leenca Rabbii, leenca jaannata isaan seensisu, leenca isii kaddamu. وين رحت؟ ما رحت مكان. Biyya barakaa isaa qabdu yaa Rabbi geessi. Yaa Rabbi geessi. Yaa Rabbi geessi. Yaa Rabbi, waan nu yaanne, waan nu yaadin, waan keerii ta'e hunda walii qabi yaa Rabbi, uummata sanaa kenni yaa Rabbi. Kaanillee. Warra cufee dafaa cufadhaa koottaa. Labsii dabarsinee jirra. Har'a guyyaan guyyaa Booranaati. Guyyaan guyyaa emergency'ti. Guyyaan guyyaa tumsaati. Guyyaan guyyaa Rabbitti kalaayanii sadaqaa. Du'aa'ii teenna. Ani ammoo dhibbarraa dhibbatti Rabbi irraa abdii qaba akka Rabbi nuu qeebalu. Koottaa isiniin jenna. Ammarraa itti aansinee Abbu Yahyaalleen du'aa'ii yoo itti darban darbanii yookiin ammoo gara gumaachaatti nuu seenaa inshaa Allahu ta'ala. Salaamu alaikum. Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Amma meeqa qabanna, Sheekh, amma? Meeqaa 200. 200. 200,000 qabanna, jara keenya yeroo dhibba saammanna. lamaa fuunee reefi. Jazakumullahu khayran. Rabbi jannataan jazaa keessan isin haa deebi'u. 200, 200,000, birrii 200,000 qabanna. 200,000. Haagaan karaa deemu 200 fidaa dafa. Daqiiqaa 4, daqiiqa 5 keessatti haa guunnu. Mubaarak, jirta? 200. Waa nyaataa jira jedhee Mubaarak. Thank you, namni live goolii nu guutaa jirtu galatoomi, namni live goolii nu Abu guutaa Yahyaan takkaa jedhanii, Abu Yahyaan takkaa jedhanii mee. Ayya, 300. Obbolowwan kiyya, bismillaahi irrahmaani irrahiim, assalaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Lafeelee tiyya, horii guddaa kennuu dhabne jettanii warri harki keessan arjummaa barate, warri harki keessan eegasanii immoo waan guddaa kennuu barate, xiqqoo akka osoo nun kennine gartee nu biraan ka'inaa. Wanni ani isinit dhaamadhu, xiqqoma qabdan waan Rabbi isinif beeku, anfiq yunfaq aleyk, kennadhu Rabbi sirra kenna. Rabbiin wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, waan kennattanii isin kennattanii waan isin kennattan bakka isinii buusu malee hin hafu jedha Mawlaan. Kennaa teessan keessatti harka sassattanii ani birrii xiqqoo qaba, akkamiin gartee egasii birrii gartee xiqqoo tana kenna jettanii, wallaahi Booranaan biraa waan hambifatina. Booranni isini hajama. Hadha aayyoon Booranaa isinitti hajamti. Manguddoon Booranaa isinitti hajama. Ijoolleen daa'imman foon irraa dhumate nyaata dhabdee isinitti hajamti. Waan qabdaniin, waan Rabbiin kiisa teessanitti beekuun, akka Rabbi isin dalagachiiseen, akka Rabbiin isinii kenneen, akka Rabbi isin biraan gaheen, sillee nama dalagatu Rabbi si taasise. Horii tana jalana Rabbiin nama bira kaaya, Rabbi namarraa fuudha. Akka kaleessa kunoo argaa Suuriyaa waan isii godhe laalaa argaa. Warra fooqa gugurdaa qabu, warra qabeenya gugurdaa qabu, warra kaleessa horoo gugurdaa qabu hunda isaanii irraa fuudhee Rabbi hadha keemaa xixiqqoo keessa galche duniyaan hagattii tana. Warri kennattan balaan akkasii nan tuqin jechaa, Rabbiin qe'ee balaa nan fidin jechaa waan kennattan silatii Rabbii keessanis seenaa. Namni isin kennaafii jirtan nama beelawe nyaachisaa jirtan, nama dheebote dheebuu baasaa jirtan, nama rakkate rakkoo baasaa jirtan. Rakkoon mana keessan hin seenin, beelli mana keessan hin seenin, kiisii teessan gartee bonni hin seenin, rakkoon mana keessan hin seenin, cinqaan mana keessan hin seenin. Wallaahi billaahi. Warra irra seentee irra jirtu ka akka Booranaa fi naannoo daarii hunda keessatti Laangannoon keessatti caamni gartee irraa caamee eega sanii immoo adha rakkoo keessa jiran hunda Rabbi rakkoo keessaa nu haa fuudhu. Isin immoo Rabbi rakkoo qe'ee teessan hin fidini, ganda keessan Rabbi hin fidini. Waan Rabbi isinif beeku akka Rabbi isinif beekutti anfiqi unfaq aleeka yoo ati kennatte Rabbi sirra kenna. Wallaahi ati kennannaan wallaahi wabillaahi wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh kuni aayata Rabbii kennaati. Waan kennattanii isin kennattanii waan isin kennattan kana bakka isinii buusu malee hin hafu ja'a Rabbiin keenna subhaanallah. Wallaahi kun jecha khaaliqal ardi wassamaa'iiti. Jecha Rahmaaniiti. Jecha gartee Jaliiliiti. Jecha gartee Khaaliqa ardii samii uumeeti. Jecha gartee si dhabamarraa si argamsiiseeti. Jecha si gartee bishaan eega sanii namni waa takka hin yaada hin ta'a jedhee hin yaadne irraa gartee eegasii immoo sii dhufeeti jechi kun. Kanaaf inshaa Allah niyyadhaatii Rabbiin balaan nan tuqin hoongeen nan tuqin beelli mana kiyya hin seenin abba torbatti abba 70tti jedhiiti akkasitti horii waan kennattu niyyadhuu kenni. Tanaan Rabbi afoo dhaabatta. Ka daya dhabde tanaan Rabbitti tawassula seeni. Gadaamessaa kiyya yaa Rabbi jiisi jedhi. Ka dhibeen si harka jirtu dhibeen harkaa si qabdu yaa Rabbi hadha gartee dhibee rakkoma ani ummata kana rakkoo baase yaa Rabbi narraa lafa kaa'i jedhi. Warri eega sanii immoo subhaanahu wa ta'aalaa fuudha dhabde yaa Rabbi intala gaarii haati gaariin guddifte naa fidi yaa Rabbi hadha sitti tawassulaata seene jedhi. Ka heeruma dhabdelleen gartee eegasii akkuma san. Namni marti keessanuu Rabbi ittiin tawassulaata seena. Intaloon bagaayaan shaarmuxaa intaloon bagaayaan gartee eegasii immoo eybii dalagdu badii dalagdu saree gartee eegasii immoo bishaan dachii gartee eegasii immoo jiituu bi'iri irra jirtu dhuftee irra dhuftee saree lafa arraabdu argitee bishaan barbaadittii jettee gartee eegasii bishaan kophee ofiitiin ol fuutee waraabdee itti kennite Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii hojjattu san kullii irra tareefi innahaa min ahlil jannah Rabbiin warra jannataa isii godhe. Maal hayyaa atiin nama akka keetii bashara lubbuu nama tokkoo gartee egasii immoo birriin tee 1000ttiin yoo gartee asiira tokkocha bitteefii afaanitti qabde wallaahi maal sii hayyaa ree Allaahu Akbar kanaaf jabaadhaa barakaa Rabbiin isinii haa godhu muraada keessan Rabbi haa gayu salphinna gara malee Rabbi isinirraa haa deebisu niyyaa keessan akkuma eega sanii itti fuftanitti itti fufaa isiniin jedha. Rabbiin waan eega sanii hin dhumanne isinii haa kennu. Jabaadhaa isiniin jedha. Kennaa keessanitti Wallaahi itti jabaadha. fufaa. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Rabbi Kanaaf isinirraa haa kennatti jaalatu. kallatti maan haa seennu. Akkasi Duniyaan akki duniyaan gootu tuni wallaahi yoo waan isin sheeyaaya jaalannu sheeyaaya sheeyaaya jabaadha. sheekha sheekha Ya. sheekha dhiifama naa godhi sheeyaaya kiyya galatoomi akki goonu laal Du'aa'ii tana yoo dheereysine namni keenya duraanuu khuxbaa masgiidaa keessattuu ni muga. Maalayyaa hoggaa du'aa'ii itti dheereysite du'aa'ii akkan dheereysine namaan nu jalaa kuta. Daddafnee 200,000n hoggaa goone du'aa'ii daqiiquma 5 goonee biraa kunnu laal. Yoo daqiiqaa 15 du'aa'ii goone maallaqaafuu daqiiquma 2 qabachu jirraa miti du'aa'is daqiiquma 2 haa goonu. Yoo du'aa'ii dheereysine ummanni nu jalaa bahaa deema. Laal amma reefu kumaa fi wayi Amma duru nama 800. Yoo amma du'aa'ii akkanaa takka itti deebifne nama 300 deebina. Yoo amma ta biraa itti deebifne nama 50 gad deebina jechuudha. Akkas nu godhaa deema galatooma. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Lakkaa Namni lakkaa beekaa jiraa haasana jiraa bar gatumaaf lakkaa. yaachifne Eegala eegala. dafa. Thank you. Hayyee 200 200,000 eegale. qabanne jara keenya 200,000 qabanne 200,000n kana nuu guutaa na warri gartee jaarsa gaarii feena duniyaa gaarii feena Mubarak Mubarak live uma keessa haasa'u jirtan kaa isin mute godhadhaa yookaa mute godhadhaa namni Ee namni gartee jaarsa gaarii feena jaartii gaarii feena jettan laa kunoo bulloo dhibba naa barreessaa warri jala jirtan 200,000 ka biyyaa feena doolaara 20 jechuu doolaara 20 feena jara keenya 200,000 ka biyyaa baga nagaan dhufte. Namichi 300 kun reef illee barreesse hin katabinaa kana ka shurraabii bulee kun. Yaa. Isuma deddeebi'a. Warri duratti Birrii barreessitan. 3000, 5000 fi Warri 2000 ka duratti biraa kute mallee. Nuu barreessaa jirtaa qeerroo gama jalaatii? Qeerroo barreessaa jirtaa? 5000 galchee jira jedha. Okay. Maazii intala Oromoo 5000 jettee barreessaa nuuf. Jimma jimmaan 100 barre doolaara 27,000 27,000 guurree jirra kan Doolaara jedhan. 2000 lammii kiyya nama jiru kana ol naqe oggu takka ol naqe Mubaarak. Yalla. Oro ol naa naqe. Eenyunni? Lammii kiyya nama jiru doolaara 2000 barreesse moo 200 barreesse Haaroon Binnoo ol galche haaddanuu baasu. Maal barreessite lammii kiyya namni jiru 200 moo 2000? 2000 barreessuu keeniin harkaan. Irra deebi nu barreessi yoo dogongora Irra ta'e. deebi nu barreessi yoo dogongora ta'e 200 jette moo 2000 jette? Galchee jira jetti takka 500. Ol harkiseen jira. Eenyuun buusuudha? Eenyuun buusu? Riyaala 200. Okay. Okay, amma waaduma seena. Ammallee akkasuma akkuma duraanii sanii. Lakki bilbila fudhatan makkii teenya jirtaa isaati. Nin jiree keessa na dhooka nin dhookadhe natti fakkaatti ba'ee deebi'uu takkiin. Bayi deebi haa. Ni rafteen se'uu baran harrisuma qofaan eegu jira. Riyaala 200 rabbi sii haa kennu. Like Hayyee warri namni imma gartee lammii kiyya jiru kuni meeqanuu barreesse doolaara 2000 yaggeen barreessee jira ol naqe ol naqe ol naqe ol naqe namni kun nama Hayyee ol harkiseen jira. Ol harkiseen jira. Jalaa Seeni bu'aa kottu. galcha. Jalaa bu'aa galcha. 200,000 nuu naqe. Jalaa bu'aa galcha. Abuyaa hin bu'inaa isin. Bu'inaa isin anatu jalaa bu'aa. Anatu jalaa bu'aa qoya. Abuyaa hin bu'inaa. Namni biraa bu'u. Hin bayinaa baba anatu baya Isin anatu baya. buunaan dubbii ni godhu. Haya lammii kiyya kana ol harkisi. Mana geestii tokko nama dhufuuf hambisaa geestii tokko nama Lammii kiyya nama waa seeni kaa kennu seeni lammii kiyya. Invite si godheera lammii kiyya seeni. Okay, can I please? Okay. Bakka geestii tokko nama seenee Lammii bahu kiyya. bakka kaleessa ni hambisa. Akkas akkas. Invite si godhee jira seeni ka lammii kiyya seeni yoo kan ergadhu. Latooti fitta himachuu kanii ustaazonni. Shee Hamza laakawaa 500 kun maali 500? Lakkaa ka warra kennaa jiru isheen barreessinaa. Hin erganne invite godheen jira. Barreessitan. Lammii kiyya garuu hin erganne jechuudha. Birrii 2000 Lammii kiyya yoo 2000 nuu Lammii kennitee kiyya jiraatte lakkoofsa akkaawuntii waatsaappii fudhadhu. as jalaa fudhadhuuti achiin nuu seeni jechuudha. Haa nuun jedhi lakkoofsa waatsaappii fudhadhuuti. Faayoo sanyii Jawaar ol naqi. Faayoo sanyii Jawaar lammii piliisiin jechaa jirti. Oggu takka isiin ol naqi. 200,000 wayyee. Geexee. Okay, kottu seeni. Lakkoofsa waatsaappiidhaaf shaashii 430 kan jiru barreessaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waatsaappii keenya. Waalaikum salaam. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ooltan nagaa ooltanii? Jirra alhamdulillah. Alhamdulillah. Fayyaa alhamdulillah wallaahi Shee Hamzaa galatooma duratti irraa maqaa kiyya kaaftanii anillee akkasumatti isin hedduu isin kadhataa ture. Mubeen garuu gizee baay'ee onnoo nan jira. Adoon Nin agarre laal faayoo nin agarre nama gadi gadi nin agarre. Anillee rakkoon wallaahi onnoo miti ayyammeen naaf dhiisii jirallee. Anillee Oromiffaa kana barreessuun isaa xiqqoo na dhiba. Abshira. Dubbadhu faayoo ta'e. Dubbadhaa dubbadhaa faayoo. Anillee doola mubee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee dhiifama guddaa. Rakkoo miti obboleessa kee wallaahi baga gammaddan lasumaanuu mubee yeroo baay'ee Baloo. sii ergadhaa asliillee sillee maakiillee asliillee yeroo baay'ee ma ergadhaa garuu akka Dhiifama. carraa ta'ee onnoo nan jettanii. Amma kana booda ulaa jalan teessaaf jecha. Amma achi isin dhagaani. Ishi hayyee haadhati yaa du'aa illee naa godhaa doolaara 100 basii hin erga ka nambarri kanumaami ka mazzalaa kana. Nambarichaan waatsaappii irra yeroo haayi jette zeelii, kaashaappii, aayippaadii waa hunda si erga. Amiin. Kan feete itti ergitee kaatee maqaa kee nuuf katabde. Ishi. Du'aayii waliin qabnee goonaa bakka takkatti macaqafadhaa keessa jirtanii. Ishi ishi jaluma kana jira wallaahi obboroo irraayyuu jaluma kana jira. Baas jaluma kana amiin hin dagatin harkaanillee taphtabii jedhan san. Maal jettan? Laayif goolii illee guutaa warri beektan. Harkaanillee taphtabii sadaqaa jedha kunillee sadaqaa. Inshallah hin godha, wallahi hin godha. Live gooliin ta loobichi irra jirtu san. Hin godha. Loobichi irra jirtu san Mubaarak irra tuqa wal Waan ergaa. ofii na jalaa baatee silaa dubbisuu ni fe'ee. Hayya, galatooma isin Baay'ee. martuu fooloo Jiraadhu deebisa. baay'ee galata. Ayyee, ayyee. Akkamitti bareedduuti yaa bas, galatooma. Shee Hamzaa, isinillee isin martinuu ulfaadhaa, galatoomaa kaayyee. Ulfaatu baay'ee. Salaamu alaikum, isin jalaa gabbu'a. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee, eegallu amma dalagaa eegallu nama. Eegalle, situ godhe. Eegalli. Laakki. Nama waadaa seenu nama 50 lakkaa'anne, maallaqa tun ta'in, nama 50 haga fedhe 1000 yoo ta'u nama 50 lakkaa'anne. Tokko, lama jedhaa gaa. Ustaaz Hamza na jalaa lakkaa, namuma lakkaa, maallaqa ni dayina, haga qabu birrii tokko maan ta'in, birrii tokko namni kenne akka waan 100,000 kenneetu uummata Booranaatiif. Meemee nama 50 lakkaa'annaa, nama 50 50n du'aa hin kadhatama. Eegala, waadaa gala. Abdii 500 jedhe. Tokko jedhaa ustaaz, birrii isaan lakkaa'inaa. Takka jedhaa. Tokko. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Galchee jira. Nama 50 amma ganaa waadaa seenee lakkoofsa WhatsAppii fudhatee dhaqee haa ijatu. 27,300 guurree jira gareedhaan Dubaayii fi Joordaan irraa kan nama saddeeti ijoollee Salaalee irraa jettee kottoon seeniiti akkaawuntii WhatsAppii fudhattee dubbattaati. Lama. Akkasuma Hanniilaaf birrii 3,000, sadii.